Taatee uumamtee dhiira taatee duuti dhiira taatee jannata seenti. Dubartii taatee jannata hin seentu bar. Hin seentu. Naam. Gartee? Jarana ati Oromoo taatee jiraatte, Oromoo taatee duuta, Islaama taatee jiraatte, Islaama irra du'i. Oromoofis qabsaa'i, amantii teetiif, biyya teetii, saba teetii, maatii tee, lubbuu teetii irra caala immoo. Isinii gallee jaran. Walumaa Zamana galla kana fakkaatti. beektaa surree teenya yookaan kofoo teenya nu wajji uffattee yaadi akkasuma faseeti waan garii irratti beekta. Ee huccuu. Ee bita een kofoo takka ta isaan kaaye takka faan agare tan namaa itti kaaye moo irratti hodhan tayyan takka. Kan wixxiq wixxiq jechaa jira karaa kanarra. Intala takkaa kofoon kaayyatin yoo biyyaan baa dhuftee kaayyatte hin fokkotti. Hin fokkotti boo. Sa. Wallahi hin fokkotti. Sa. Sila maaliif Tole, jennaan waan kana, wallahi anumaa waan feetii kana. jala dhaqee ammas komentii kana Ramzaan keenyaas abumaasii dhaqee maashaallah yoo jenneen intala qullaa deemtuun komentii boruus ta biraa dhuftii bar, ta biraatiin dhuftii bar. Ta biraatiin Wallahi dhufti. anfaan rabbi na haa qajeelchu harkaan na hin nyaata komantii namaa tana Jina godhuu irratti. dhiisaa jedhama keenya komentiin jina dhiisaa isin kadhanne. Mee Maashaallaan qulqullee jedhu garuu anaan faallaan gaafadha akkamii onnee ati jaalalaa takka akkana itti jee. kaninaaniif bar barreeffamaa ol san feetii bar dubartiin onnee takka jalatti keenyaan San feeti boru harki kofoo onnee biraa san uffattee dhufti. barreeffama qara'uu hin dandeessuu, gariin barreeffama qara'uu hin dandeessu, libbi onnee tan itti wal harraan takkituma san feeti. Onneen Tana tun barte. gaaf tokko sa'aatilleen onnee tana israafa godhaa ayyaa nuun jettee waratillee. Wahuma hunda bara kana jaartii namaatittis onnuma erga. Obboleettiin ollatti akkoo namaatitti sun amma takkaan naan jette kakattee haati tiyya dhufte TikTok fayyadamuu jirte akkamiin godhennaan maashaallah hin jeen. Waa taate maatii faamilii jechuun maatii TikTokii taataniiti walumaan gartee ta'an jee egaa maal gootan. Gaafa haati tiyya dhufte Walumaan asirra bashannana. maal godha si achi qiyaamaa eeguu malee jirana. Bara waan ajaa'ibaa nama agarsiisa zamana kana. Waa hedduun nu mudate amma ganda akka khayrii tana taa'uu hin dandeenye. Ganda biraa barbaada asit asirra daqiiqaa takka jaloo seenanii ba'anii ganda biraa dhaqanii ammas gad deeman ganda irra taatuuf deeman hin taa'an bakka kanaa tan bakka safuu, bakka kabajaa, bakka amantii namni waa walirraa baratu, waliin sasseequu, kofaluu, so'aa barka hin teessu, lubbuun sin dhiiftu. Inna nafsa la ammaaratun bisu'i, hamtu si ajajiyya lubbuun tun amma rabbi rahmata godhee fi control akkana godhe malee haada bar itti fannoo itti qabdi qabdaa bar rafuu dhiise namni bara kana bar hin rafu. Naam. Nama bara kana mana yoo qabaates mana dhayxee hin barbaadin, tiktookuma isaa seeni. Aboloo isa jira ollatti itti naayimii gandatti namatti erguun qabdu bar dur nama ergatteeti aboo dhufee si dhabee abumaas dhufee si dhabee yaa warra akkanaa ollatti himtee biraa deemte. Arra tiktookuma isaa laalta. Abbaan kiyya maal jee dubartii takka ammaas fuudhuudhaafis wala dur olla gaafatta maatii si intalti tun haala akkamii tan akkamii bifa waan hunda arra tiktookuma si profaayila si ilaali jee seeni. Qeensi si garam miilli si kan akkam fakkaataa, rifeensa si akkam fakkaataa, harki shape hunda si argita. Irra hedduun baana beeka irra hedduu isiidha. Gartee Amma iftaaree zamana sun kana maal wanni mataan takka dhufte? takka taniin ijoollee shamarranii tana wanni gisee takka takka wanni itti ilaaluu jibbeef amma zamana kana akka dhufti beekta akka dhufti zamana kana akka tokko jettee akkana dhuftee dhadhaabbatti. Ah beeka tanii bara 90 degree akkana itti ilaala akkana. Ee itti gara. Na laala jechuudha. Dura si waliin suuraa sagaleen seen sagaleen hin sodaat sagaleenu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dur sagaleedhaanu waa sodaatti. Sagaleen hin dubbattu. Dubbadhu kaa jechaa dubban. Suuraa as hin baatu. Suuraa isiitti illee maxxansu sodaatti. Arra viidiyoo arra bakkuma hunda ofumaaf digirii eegeesii taa'asii kana hunda waraabdee of waraabdee sirberra sanuu raayyaa irra keessi bara raayyaan mee hudduu laalaa jechuudha maal raayyaa maaliif re'iti hudduu irratti. Tanaa bartanii. Nashiidaa farreetii bar. Iqraa bismi rabbika maqaa rabbii jabaa akkana ifin gootee bar. Huccuu achi deemaa borceessee achi godhaa akkana jechaa deemte. Sanuu majlisa arabaa kana akka gubbaa quraanii laa yaasiin wal quraanil hakiim innaka laminal mursaliin jedhu jala teessee akkana jedhe. Wallahi lazii. Maaluma dhiiroo. Yaa jiran waanuman dharkin hin qabnu asirraa. Yoo na haasawa jettan isiniif hin haasawa safuun taate waan namarraa tolu qaba jaan kijibni fi haasawni hamaan fofokkotaan kun. Gartee daangaa nama balleessa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra khayrii dalagu rabbi nu haa godhu jara keenya bade hin banne karaarra kaampasa GPS maappii nu harkaa bade, maappii nu harkaa bade karaarra deemu kana yoo gad lakkifte beeyta dhiira moo dubartitti hin beeytu. Amma ifii qullaa teessi namaan lolti safuu Oromoo diidde intaltee akkanaa nu balleessi hin lolti dhuftee nama arrabsiti. Guyyaa masjiidni gubatu amma akkasitti iyyiti masjiida jettee iyyiti masjiida jettee iyyiti ofuun shaffantu. Mee waa isin gaafadhu, telefoona tokko, let's say for example, anaa fi ati jawwaala tokko dhaynee waan magaalaarraa mana iPhone dhaynee takka Samsung bitannee guyyaa sanan qofa wajjin bitadhee ati qofa wajjin bitanne amma takka booda telefoona kamtu haaree irra fakkaata. Haati qafa hojii bitte sana. Ka qofoo qabu. Ee, akkana. Tuni teenya tun ta qofoon ifin sattarre tanuma akka qofoodhaan caffaraa oltu namuun takka amma dubartii hijaabaan deemtu namni karaa irratti illee duraa hiikan tanuma gartee surree kaayyattee, iskartii gabaabduu tana kaayyattee, kophee kana gartee qaw na laala dhaw dhaw, miila kana irratti illee shanshalee hidhattee bar qaloo qaloo dawwilaa akkana jettu san, wallaahi hudduu si tana keessa akkana urutan qalamaan karaa irra duraan hiikan. Baasa irrattu bajaaji tanarra irra ta'anii bar bajaaji kursii irra taa'uu dhiisee si irra ta'a bar kabajan qabdu kaa hin qabdu. So saniif kabajaa fi barcumaa sabbaa Takka jalatti dhiyoo isa tana magaalaa tana keessa deemti, kofoo uffattee deemti, ni dhawan wallee nu duubaa dhawanii isaanii yaa'ee irra jiruun dhufe arabaan na dheette. Asiyaa si sa'u jira bara. Ayya. Hayyee, fudhadhaa. Asiyaa mana biraati. Asiyaa takkaan seera. Obboleettii tiyya, yoo fardii taate dubbadhu. Dubbadha, dubbadha. Dubbadhu, dubbadhu. Hayyee, galatoomi. Jalqaba irratti dhalaa qofa irratti, yaani dubartii qofa irratti qubalaachuu miti. Dubartiinis dhugaadha. Namni gaariinis ni jira. Akkasuma badaanis ni jira. Dhiirtinis hundi gaarii miti. Yeroo waan akkana haasamu gariin nama fuudhee maleekaaf godha. Dhugaadha, dubartiin qaamni ishee guutuun awuraadha, sattarachuu qabdi, dirqama. Garuu immoo an akka yaada kiyyaatti warrummaan akkana dubartii akharatti keessaa utaalchisiisee, safuu wallaalchisee, akkasuma eenyummaa fi irraanfachiisee, qaanii fixachiisee irra guddaa warra dhiiraati. Warri isaan like share godhu hedduu. Hay, nurra dhiibuu feeta badii dhalaa? Obboleettii tiyya. Qoy, qoy, qoy. A'udhu billah. Seriously? Everybody's responsible for themselves. Haasoo haasoo. Zaala maasoo dhiira qofarraan dubartii qofarraan haasoo inni beektaa isiin amma dhufte obboleettiin teenya. Ani hunda si ani bayyaanatuun gara wal keessaan godha malee. Yeroo baay'ee dhugaadha, yeroo baay'ee dhiirri dhiibuu fi miti, dhiirtilleen wanni 100% irra baay'ee jecha social media kana gubbatti dhalaa fi dhiiraatu wal deeggara. Ammallee dubartii fi dubartiirra jara faallaa kanaatutu hedduu wal wanna godha. Share kana wal wanna wal beeksisa jechuudha. Laal, amma bakka kanatti Akkuma siif hin dubartiin deebisa, maqaan awuraa keelleen qabdutti ta'eef jaa, qoy, siif hin deebisa. Bakka kanatti maali beektaa, yoo fakkeenyaaf ani jalqabuma imaanni kiyya xiqqoo dadhabaa ta'e, jalqabni dubbiidhaa shamarrani. Ati ammaan tana isaan lamaan jettaami, jalqabni dubbii shamarrani. Maalirra yoo jette, an amma fakkeenyaaf imaanni kiyya yoo dadhabaa ta'e, atiin tun uffata haphii hin taane uffattee na dura deddeemte, imaanuma kiyya haa xiqqoo dadhabaa sanillee balleessitee jirta. Jalqabni dubbiin isin bira. Dhugaadha. Wanta akka nuti wanni dubbiin nurraa jijjiiru jiru. Imaana gurbaa xiqqishoo dadhabaa tokko imaana waan ta'e, gaafa ati surree uffattee dhuftee dura deddeemte, imaanni hanga inni qabu san tabalaashee jira yookaan laamshee jira. Jalqabni ijoon dubbii isin warra shamarraniiti. Isin warri shamarranii gaafa nu duraa sattarattanii yookaan yoo gurbaan tokko ammas dhufee harka asirra si kaa'uu barbaade, ish jettee harka isaa ofirraa dhooyte. Atiin tun akkuma reefu sheeyni jee, waan gizee inni si jana jedhu dhufe dhoorkitee, gizee inni waan hin taane si ajaje jalaa diddee, waan hin taane isin ijoon dubbii warri waa hunda qad godhee dhoorkuu danda'u. Okay, ni fuudha tana, dhugaadha akkasii. Hayyee, dubartii takka ta suuraa si qullaa fuutee post gootu isin maaliif gabbuustanii share gootan? Awwal shee isin warri gallachi, isin warri walirratti fidee olii gad oofu isin warra dhiiraati. Isin yeroo hin jiru abaluu jechuu miti, warra dhiiraati. Gariinis jira, akkuma shamarran badaa dhiirris badaan jira, garuu 100% warri shamarran Michoota na balleessu warri gabbuusiiti. shamarran. Michoota na gabbuusiiti. Yaaduma kana, yaada kana. Maal na gabbuusa? No, no. Yaada bareeda kanatti qoy, oomanii qoy. Maali? Maaliif na Beektaa, gabbuusa? obboleettii tiyya. Waan ifaa fi Hin ifatti boodu, mul'atu hin boodu. jechuudha. Namoonni Imaan? harka namni shamarran kana support godhee isaan sakraansu jiru warra dhiiraati. Dhiira hunda osoo hin taane garii dhiiraa. Hai, an akka ijatee jechuudha, nama baay'ee yeroo game hojii taphatanii gaafa adabuu, yoo isin ol kaate sheeta faa firraa qabatte, firraa baasii uffata kaan uffadhu kajuu ni jira jechuudha, qaama si ilaaluudhaaf. Dhugaa. Kanaafuu sanilleen nama jira. takkatti gara takka qubalaachuu miti, yeroo quba takka nama laatan meeqa akka gara fi deebi'u baruunis dirqama. Akkasuma goonee bara Akkuma dubartiin generalize awuraatti wal aammi walumaa gala waan ni goone specific kallattiidhaan qabsoon gartee duulli keenya dubartii irratti osoo hin ta'in wal keessa akkana gamanaa fi gamanaas. Gubbaa bar Lakki, gamaa. qeeqni keessa yeroo baay'ee shamarran qofa irratti, dhiirtinuu qaama dhugaadha. Laa, laa, Qaamni laa, sanii dubartii akka awuraadha. amantiititti ni Dhiirti mul'atu. qaama ishii qullaa baasta. Waan aga yaa jechuun amma yeroo fuulessinus keessatti haaf laaltu malee, dubartii yoo jennus atis kanuma maqaan keessa jirtu hojiidhaan keessa jiraachuu dhabuu mala. Yoo hojiin keessa hin jiraanne irraa walabaati. Maaliif jennaan taasirraa irraa haasa'u jiru maal rasuulli alayhi salaam waan rasuulli jee takka bar meeniin akka je koosiin waan rakkina tokko uumu haraamitti nama kaasu addunyaan tun wal loltu je waanuma lama sodaadhaa je ummata kiyya dhiira irratti rakkinni maal lama qofaan dhiisee deema. Ittaqu duniyaa wattaqun isaa jedhe. Qabeenya jechuun gartee addunyuma tanaa fi dubartii qofa sodaadhaa je. Dhiiraaf balaan tanuma je. Maaliif jennaan sani yoo shabaabni dhiirti teenya tolte dubartiin isin Straight tolte. up. Isin galtee yoo dubartiin teenya tolte both side nuti isin tolle jechuudha. Wayirratti waan haraam irratti wal deeggaruu dhabu gama lachuutittu. Maaliif jennaan ka ooraan uffannaan rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhiiraan akkana uffadhu jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala samii irratti dubartii akka itti uffatan quraana keessa rabbiin samii irraa buuse itti dubbate. Dhiirti akka feete sattarannaan uffata feete uffattee numa deemti uffata dubartiin uffatin malee. Si galtee dubartiin waan isii hundi private, qaamni isii hundi private, qaama saalaa qofaa miti. Gartee they are gold, waan hunda qabeenya maallaqa irra qaale. Islaama keessatti kabaja qabdi. Sanuma jechuuf malee dhahuu jechuun nuti bifa gartee namni kun sirraa'uuni malee intala takka yoo qullaa deemtaa qulla deemte balaa sitti haa buutu intala warra jahannam hin jennu ni bar. Obboleettuu Aishaan akkana sirraan barbaachisu. Akkaataa it's not what you say jedhan, it's how to say. Faranjiin waan ati jettee nama kana kaleessitu malee yoo jennu wal keessaan godha dhiiraas dhukkeen irraa kaasuu ture. Dhiira jaartii namaa dhukke jaartuma namaa jala gattee sana. Tanuma timira irra buleetu halkanii guyyaa jaartuma bultii namaa diigu kana. Gartee ta hunda deemtu numaan fuudha jiru. Intala takka harkoos qullaa deemtus maashaallah Allahu akbar jaabar faa jala taa'ee. Mee Allahu akbarii bakka jaan quraana karaa mee hadiisa moo maali? Kana kana cufaa saasa'u ture kalee torbaanaas. Hin beeku Allahu akbar jechuun maal jechuudha jiimmee. Yoo hudduu dubartii harkees eegees Allah maasha Allah. Yoo jeen alaikum salaam. So sani malee hedduu muraasa qubaan talakkaam dubartiin teenya hundi kabaja qabdi. Ta biyyaan baa jirtu taan dalagachuu jirti taan social mediaan beeytu wallahi akka itti fayyadamtuu hin beeytu. Nama garii gaafatti faa akka itti fayyadaman. Namaatu banaaffaa irra hedduu. Dalagaa isii malee rakkattee fi humna maadaamii keessatti. So ta social media irra jirtuun hojii isii dhiiftee gayyaa ta'e hedduun si jara keenyaan dhugaan isiin himaa sani. Gartee dhiirtinis gariin if kuman qabu jara keenya hin dalagatu tiifuma jala taa'ee bakka nama dhiba waan nama dhiba. Dhiira jechuun barsila dubartiidhaaf hayya duree ta'u, leader ta'u, obboleessa ta'u, abbaa manaa, adeera, eessuma waa ta'ee fi hamtuurraa akkuma haadha isaatiif obboleessi isaan hin jaalanne irraa dhorka. Rasuula dhufee alayhi salaam tokko hamaan tokko bara akka tiktookii kara ce'aa dhufee rasuula karaa jiru Madiinatti masjida rasuulaa seenee yaa Nabi Muhammad jenni bari yaa Rasuulallah awooniif dadhabeeti fadhinnaa tana intala halaal naa godhe jeen boon bakka naa farrami jeen halaal zinaa bara akkas jeeni wallahi akkas jeen seenee jennaan namni hundi itti oriyan itti kaanii masjidni akka jirutti darsii namni kaayinu rasuulli itti oriyan kana cafaqo dhiisa dhaabbadhaa dhaabbadhaa jeen irraa kootu jedheen rasuulli darsii dhiisee akkasi yaamee uummata dila san ka'e bira gatteessisee jilba isaatiif jilba isaa akkana walitti dhaabee gattaa'e kan namni wal dura taa'anii beektanii mi jilba walitti dhaabaa bar akkasi gatteessisee mee waa si gaafadhuu jeen bar haraamii fi akkana akkana jennee bar saayikoloojii namaatiin taphachuu qabdaa bar sammuudhaan jennaan mee jeen namni ati itti godhuu deemtu kuni dubartiidha halaal naa godhette ati obboleeytii teetiif namni yoo dhufee obboleeytii teetitti akkana halaal naa godhe jee nama kanaaf hayyame akkamii jettaa jeen ni hayyamta haadhatee toofi haadhatee yoo akkana zinaatti godhe ni hayyamta haadhatee tokko yoo jirafe a'a hunda haboote adaadaa ta'e hunda a'a jaar oofee maal intaltii ati irraa halaal naa godhettuun haadha namaa obboleeytii namaa jaartii namaa eenyu namaati jedheen rasuulli laphee isaa sana akkana qabee du'aa'ii godhee fi maal jedhe duba namtichi san ila guyyaa rasuulli du'aa'ii naa godhee dubar qullumaaf dubartu sagagaa zinaan gurra kiyya godhe wahuma sanii akka hadhooytu waan gartee na jibbisiisa jeeboo zinuma waan jaman takkaa dhageewwan fadhu jedhe akkasii rabbi nu haa jibbisu jara keenya jabaadha arra ol yaate hundi harmaa sirra baastee kan harmaa si gaggarsiisaa jirti jiran. Wallahi lazim. Man argitan jara keenya. Mee dubartuma Islaamaa maqaan isin jettu Khadija, Aisha, Fatimaadha eenyu jettu gartee maqaa babbareedaa kana baafattee hundi isii xummaachaa isii argitan. Sangaan kafoon qabu. Isin hin dhageessanii gayyaatee jara keenya dubartiin fuula kana malee isiif halaalii miti. Waan takka waan isin harka kana shaffana harka kana ammas. Akka gamas deemti moo gamana deemti? Yaa jarana. Gartee social media kanarra teessee harmi sii banaa harki sii banaa hurgufatti wallahi qaama sirraa waan hin mul'anne jirtu jara keenya. Kanaanaa miti viidiyoo aalamni ciree gad lakkisu. Ofii dhuftee seentee tolfattee sanuu kursii Abiyyiin irra taa'ee nama arrabsin irra teessee nama arrabsiti haadha namaa. Abiyyiin kursii akkasiin qabu bara. Yoo jiran nama jibbisiisa. Ani wal sagantaa wal keessa kana godhu jira. Hundi gartee qulla yaa'u jirti jara keenya dubartii. Eenyummee rabbi sodaadhu jechuun hin jiru dhaqee. Abbaa abdii jalaas dheeyxaniituma ifumaaf jala oolti. Sanuu dubartii inni isinii butu dhadhaan isin garsa hudduun isin garsa faranjii adda addaa dubartii jala taa'ee ililli kan itee fanu garsiisifaa jiran isinumaa miti. Warruma ammaa Hamzaas hordofu anaa hordofu isinumaa kabiraati. Way kabiraati achi dhaqa du'ee kee way kabiraa achi dhufe warra qabriitii waa dhaqe. Isinuma jala rabbi sodaadhuu namni jedhuun hin jiru. Gorsinee ijoollee kiristaanaa takkaas mucaa takka ni deebite ijoollee kiristaanaati illee ijoolluma islaamaa balleessa. Wallahi isinuma balleessa. Warra amantii islaamaa hin hordofnellee haala amala isaaniillee balleessan. Safuu irraa fuutan jedhan. Gartee isinuma islaama. Gartee abbaan abdii kun amma islaama jedhana. Keessaanis gorsee gorsee ani maaliif jenna waan public maqaa namaarraa haasoo naan hin jina waan public baatee haasa'u jirra. Waan itti jiran halkanii guyyaa 24 saa aduu baatu aduun baatee keessa oolanii hin aduun seentu salaata achi keessa dhage. الصلاة خير من النوم masjida irraa ja'a. هيا على الصلاة ja'a isin achi gartee gochi bidigii godhachan qullaa qullaa dubartii amantii hin qabne illeen akka namni sila amantii itti hima tawhiida obboleettii ta'u islaama ni beeyta quraana ni beeyta mee maaliif jiraatta obboleettii afaan eega walii beeyte jara keenya jireenyaa miti kun kanaan beekamu amma abbaan abdii yoo fuula laalta nama fayyaqa haadhaa fi abbaan isaa yoo nama kana haadha abbaan isaatu hin deeggartu warra balkaaba dhaqqabsiisaa viidiyoo illee keessaanillee gorse Hamza na beeyta keessaan namaan itti dubbanne hin qabu ani. Wallahi namaan ittiin dubbatin hin qabu nama social media kana jiru nama waa'uma takka irratti dogoggore kan hin beeku jawwaala isaa barbaadeetiin dhaqee gorsee gorsee live irratti illee dhaqeetiin gorse islaama obboleessa koo namni rabbi sodaadhu jedhu ni jiru dhiirtinis achi malee ta'e hundisi ammoo guyyaa iidaa hundi isaanii sheekan fakkaatani hundi isaanii sheekan fakkaatan. Assalamu alaikum. Amma anaatu irraa ana abbaa abdii kanatti akkanatti yaada waan gaarii khayrii akhiraa dhaamu ana hamaan ana ummata social media baraanaa biratti inni gaarii isaaniif gaarii. Siitu irra hamaa ta'e Ana hamaan argama zabana kana sila. Viidiyoo inni akkas dalagurra viidiyoo xiyya tana ta rabbi sodaadhu namaan jettana maaltu si galchee naan jaan. Ana maaltu si galchee. Waan kanaan Ani fudhachuun dirqama miti. Waan inni na galchee obboleessa afaan walii qabna amantii walii qabna islaama jechuun malee nama sila amantii biraan qabne taate safuu Oromoo eeggadhaan jaan. Ijoollee kiristaanaa ijoollee islaamaa irra na kabajaa bara. Ijoollee kiristaanaati wajjin irra walii gala dhugaa rabbi. Dhiisnee bartan amma nuti da'awaa fi wangeelaa fi halkanii guyyaa waliin mormuu kanas seenu. Amma ijoolleen kiristaanaa takka yoo isinit dhufte wallaahi gartee waliin teessanii gartee islaamummaa sanarraa numa argitanii akka nu godhu jiran deebisu takka deebisu namni danda'uuf hin jiru. Ragaan Nabi Muhammad dhugaa ta'uu naa kan inni amanaa yoo isin jette eenyu abbaa isaa fida. Abu Muwaaziin barbaada moo Sheekh Anwaariin barbaade jetta. Islaamummaa jechuun maali shahaadaan fudhadha. Islaamummaan tun dhugaa ta'uu maaliin naa mirkaneessitaa? Kiristaanummaan tun amantii dharaati jechuu ragaa maal qabda yoo isin jaano? Dirqama keenya kaa. Abbootii amantii ittiin barbaadu. Abbootii amantii isa lubbuu isaati malee amantii nama hordofu. Anta namaan isin hin jira keenya nama inni jibbe social media haqiqatan argineesi caffarreesi taphan sirba dhufu hunda warra wanjoo tokko akka ta'u turan argitanii akkan ibidda keessa akkan warra jahannam seenee qiyaamadhaa jetti ariifa jechuudha. Gaafa jaalaltee alaala shukriin isin dhufe sagal na waraane kajoo tokkos eenyu kana hunda nama dhageenyaa bara. Maan argaa magaalaa keessa. Kana jammare jiru tokko jira beektaa. Ee jammare hin kofaleen namcaan san dhufee social media akka uummanni itti maraate arkee akka magaalaan fudhate kabiraa isinii qopheessu jira maka ganaa ittiin fannisu. Tajaarsa qabdus kan madaan waraanamte hunda ta ijaazaa dhiiste gaafa koronaa sanii bara daafte san hundina booyyuu eegaltee ni boochee bara. Ani guyyaan namni akkasii boo ilaaleetiin haadha mana kiyyaatiin maaliin jeen sirba tokko beenaan jette. Ani bara hayyuu tokko ajjeefameen see nama siyaasaa hidhameen see guyyaa san. Wallahi lazii. Ee nama social media irra famous waa beekamuu takkaa du'ee rakkatee warra mana hidhaa keessa wowumaa jennaan aanaan jette boo sirba tokko kana. Oo sirba kun ollaa kana dhaggeeffatu. Oo sana kana nama boochisa. Sagal na waraante intala ijaazaa intala haraam jaartii miti bar jaalallee intala haraam walitti dalaganii sagal na dhiiftee kanaa bar jirana. Bar akkoo ta'eetiif boo'itu hin jirtu. Akhiraan si boochisutti hin jirtu bar. Hadiisa sitti hin himnee bar namtichi kun. Madaa si jirtu si tuttuqee bar madaa si jirtu haraam si yaadachiise. Shukran yaa korona uummata addaa qabde. Wallahi. Eega ta jaarsi ari'ees ta jaarsi jala biyyaa baatees ta ijaaza kan irra janajjanees ta isii dhiisees tun hundi agguuf yaada cuftii algaa keessa ciibseetuma hundinuma boocha. Jaalaltii halaalaa jettee tun shukrii illee dubbisee baran. Hawa jazaa rabbi siyaa kafaluun jedheen. Haa jirana. Hee eenyu jettanii gaafa warruma artistii jedhamu kana kan hin dubbisne qabu kanuma itti kalan hunda si wallahi lazim. Wallahi warra siyaasaatillee. Dhumaan maaltu naan ga'e guyyaa tokko rabbi biratti ani gartee eebu maal natti hime akkan qabatamne bar guyyaa qiyaamaa rabbiin nama qaba. Isa gartee amane isa amaneef isa amanis isa hordofe isa hordofe hundi isaa gaafatamuuf ta'a. Ani isin gaafatama nabiyyoonni na ولنسألن الذين أرسل إليهم فلنسأل rabbiin maal jedhe nabiyyoota kiyyaas nin gaafadha dhaddacha. Abu Musaab yaa. Yaa wantaa eenyu maqaan isaa? Abu Mu'aaz. Abu Wama Mu'aaz. adaraa kaan biyya jiraa miti amma. Eh. Lama maqaa lachuu naa baastan jechaa jirta, dhiyoo tana harkeetiin ture. Ani waan na ajaa'ibe, social media kana gara waggaa dheeraa fayyadame, gaafa taangoo maal isinirraa kaafnee fayyadamaa jirra. Hawaasni waggaa lamaan sadeen kun dhufe anna qayyarame. Ani banii biraa keessa anaatu jijjiirame. Banii Israa'el uummata murtaa'an kanaa jijjiirame. Nama anani duraan hin beekne fuula haarayaatiin dhufee activistii kophaatiin mul'atee, dhugaa dubbachuudhaaf ammoo waggaa dheeraa ijoollummaarraa kaanee as social media fayyadamnee Oromoofis sagalee taanee maal jennu kana, nama dira kanaas hin agarree, nama kanaas fuula kanaas natti haaraa ta'e, namni duraanis hin eessa kutee anamma TikTok kana waggaa 3 banadhee TikTok nama hunda jira. Gurguree bar. Waraabuu akkanumatti ilaala, namni na jijjiirame. Amma asi dheeressin asirraa baana. Lakki, aan takka rakkoon qabu, akkatti subii eeguu deema. Subiin eeguu deema. Allahu akbar. Masha Allah. Amma wanni gootanii dhugaa dubbachuudhaaf hedduu hedduu daangaa ce'ee jira hawaasni keenya, keessattuu hawaasni islaamaa kuni. Akkuma reefu Abu Mu'aaz jee, uummata amantaa biraa qabullee isaaniitu kararraa baasee amantaa islaamaa kan akka amantaa fashalooytuu taate itti akkuma isaan jalsan itti dhugoomsu jira. Amantaan teenya tuni qullaa deema, dullachaa dullattiin as deema, sirba maalii taha, wal qixaanna jaa, uffata firraa yaasa, midhaan nyaatamu firra guuraa, fuula dibadhaa, osoo namni biyya keessaa beela jiru haraam haraama. Duraan dursee nama fuudhanii matatti dibatanii, miila dibatanii, maal kana itti taphachuunis haraama. Waan hedduu takka waan hawaasa kanarraa illee fokkotaa, wallaahi waan hedduu takkaatu hawaasa kanatti as deema. Ijoolleen TikToktoon irra guddaan ijoollee social media hin beekne, ijoollee qubee afaan Oromoo barreessuu hin beekne, ijoollee siyaasaa hin beekne, amantaa tanaatti tuma dhalatte malee waan amantaan tun taate ijoollee hin beekne. Waan biyyummaa fi namummaa fi amantaa fi kabajaa fi islaamummaa fi oromummaan taate ijoollee hin beekne warri uummanni kun jechuudha. So namni tokko gizee imaamonni keenya, ustaazonni keenya imaama keenya, nuti akka uummata islaamaatitti imaamni keenya ustaazota keenya. Gaafa ustaazonni keenya gabbanii wanni akkanaatu badiidha, akka uummata islaamaatti isinirraa hin eegamu, akka hawaasa tokkootillee isinirraa hin eegamu, amantaa feetanillee yoo qabaattani waan kana dhaabaa yoogganuun jedhani, nuti akka uummata islaamaa tokkotti imaamota keenya kana dhageenyee dhaabuu dadhabuun keenya hangam takka akka sammuudhaan diigamne, hawaasni kun booda eessa deemuudhaa deema, nama yaachisaa, nama sodaachisa dhugaa rabbii. Imaamni uummata islaamaa gizuma kamuu ustaazota ulamaa. Yan akkamiin lollaree, akkamii aarra, akkamitti maa amantaa teenyatu ita nurraa jennee iyyina, nuutu arrabsiise. Amantaa tana nu arrabsiisu jira. Egaa rabbi jaa. Gaafa silaa namni dhugaadhaan Oromoofillee sagalee tahee waan biyya dhufaafillee sagalee ta'u, shari'annee akka namaatitti live Facebookallee baanee dubbachaa turre Oromoodha. Har'a immoo wanni TikTok daaraa ittiin Bara hareemaan nu ittiin nama baa soban kana Qaalluu teenya wallahi. Silaa waa haasoo hin fixanii beektaa. dullachaa dullatti. Quraanuma rabbii bakka itti dhaabbatu qaba malee si afaanii qabu amma tana waan ati jettu kana hunda sumarratti as deemu, yoo khayriiti nama baatu waan adda leeddu si beeyna eenyu boru sirratti gabbaati maaskii fuulee hidhattee fa boru si arrabsiti beektaa, intala qaalluu takka dhuftee si Laal gaggargalchiisan. wallahi ani wanti jiru warri TikTok kana, yaa rabbi, TikTok kana nurraa balleessi. Wallahi live Facebookaan Wal dhabna haa. Abshira, abshira, abshira. Wal dhabna. Live Facebookaan. TikTok laal waa isinii immoo nama malee makiina yoo makiina namaa ajjeesu namarra baasu fedhe, namaatu makiina nama ajjeestu, nama TikTokiin nama balleessitu, namaatu balleesse malee. TV'n haraami miti ilaaluun, waan ati itti ilaaltu sani haraami. Isin galtee yaani jawwaallee haraami miti, jawwaallee waan ati itti gootu santu, waan itti hojjettu akkaataa itti gootu malee. Ableenis bar ablee wayin ciratu si fayyaddi, horiin qalatta, abluma tanaan namaa ajjeesa, ablee tanaan namaan ajjeesa, ablee malee ableen waa takka waan nama godhan jirtu addunyaa tana, ilma namaati kalafallee balleessa. So saniif waa hedduudha jara keenya, social media kanallee namni akka itti wal bar guyyuu ta ajaa'ibaatti dhufaa bar, dur dubartiin ani gartee Jimmarraa, Arsiirraa, eenyurraa. Ayyateen. Yeroo takkan dubbadha. Maal seetan, amma namni TikTok kanarratti akkuma arginu famous ta'uuf awwala dursa jechuu yoo dhalaa dabbaan agarsiisne waan biraatti hin seenu. Waa'ee dhalaa, waa'ee bilginnaa kana yoo haasofne, namni TikTokii kanarratti waan biraa ajandaa godhee hin fidu. Waan kana gift argachuuf jecha, followers argachuuf jecha waan kana ka godhaniif saniif sinii galee. Giftiin kun deemee tumaan namni businessuma silii galee. Biizinasni kun karaa kanaan ka dhufu kun, biizinasni karaa kanaan dabbaa dubartii qullaa agarsiistee maal gootee dhufu kun, followersiin karaa kanaan argattu kun fuuldura keetiif akkami? Mee waan kana dhaamsa kana jechuudha. Namni fakkeenyaaf leenca yoo argate biizinasuma bar dhalaa. Isii bar firrisii baadiyyaa boo'u jira. Bishaan dhugan hin qaban ibra firrisii. Isiin sanuu caammaa biyya gaafa jirtu hin qabdu. Arra raatiba ji'aa waggaa dalaydee ganda kanatti wal harti jara keenya. Irra hedduun biyyuma arabaa kana teesseeti. Gartee soo birri taate yeroo garii namni amata keessa yeroo garii waa taphachuuf faniif akkas ganamuu dhiiratee namni harka qabu, fayyaa qabu, miila qabu cabsee dhagaa dafqa akkana kana nyaattee akhiratti illee rabbi jaalata. Kuni barakaallee hin qabu qabeenya kana. Chaayinaallee achiin nyaatti rabbiillee haram isumaan nyaatti. Isa wayii baqataadha warra biyyaa. Ani isaanis akka dhuunfaa anaaf hedduu taate wal nama jibbise. Social mediaan kun bakka abbaan hin jirre dubbachuun viidiyoon tun guutuu hin dhayitu. Waan amma irra za'a meeqaa soine taabbaa abdii qofa akka bu'umaa seenee fakkaatti beeka. No, ila as bira bara abbaa abdii qofa osoo laaloo osoo hin taane Hamzaa maa kunoo mana Hamzaa jirraami. Fakkeenyaaf Hamzaa fa'a ari'uu fakkeenya ta'a wanni nu amma dubbanne kun malee waan abbaa abdii qofa ilaallatu miti, waan hunda keenya ilaallatu. Generaliin godha, maqaa saniin godhe malee. So saniif waannummaan dubartii gartee haraam gartee suuraa qullaa. Cufadhaame irra jiran haa jedhani. Hayyee deebisee. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله kadiin nu barsiisee dukkaana jaahilaa kanurraa deemsisee khayriin khayrii olii tawxiida barachuu, salaata salaatuu, zakaata baafachuu, sawmallee sawmuudha, hajjiillee hajjachuu, namni rabbiin fedheef harama dhaabbachuu, namni rabbiin fedheef harama dhaabbachuu. Alhamdulillahi diin keenya bal'isuu fidhannee haa kaanu akka asxaabota haga biyyee taanu, akka asxaabota haga biyyee taanu, kabare barsiisuu, kan barin barachuu, karaa islaamummaa aalima gaafachuu, karaa islaamummaa aalima gaafachuu. Osoo himuu baate aalimni keessanii karaa gaariif badaa akkamiin beeytanii? Karaa gaariif badaa akkamiin beeytanii? Aalimni aduudha, aduu dhiyaa barii. Darajaa aalimaa hin beekanii gariin, darajaa aalimaa hin beekanii gariin. Aalimas jaaladha, aaqilas jaaladha. Suutanatti siiqe maqaa isaas natti hime. Na baruu barbaannaa maqaan koo Ibliisii, maqaan koo kan biraa abbaa gammachiisi. Fata jechuu feenaan bakka deemtu dhiisi. Lakkin dhiisu jedhee nanuu mana rabbii jechaaf gochisaallee yoo na raase qalbii. Ibliisis naan jedhee atuu dargaggeessa takka fataa jettee to'achuu dandeessa. Fata jechuu feenaan saahiba koo ta'ii salaata kee dhiisi wajji deemnaa ka'ii. Zinaas dabalatee kan shiishaa fi kamrii natu harkaa qaba kan hundaatu amrii. Yeroo gabaabdutti haala si mijeessa, baasii tokko malee anatu si geessa. Abshiir saahiba koo jechuun na jabeessa.